namummaan kennan lachitti dhaabata jechuudha. Maaloo abbootii amantii maatii eenyu ilaalla? Maaloo jaarsa biyyaa maatii eenyu ilaalla? Maaloo abbootii gadaa maatii eenyu ilaalla? Maaloo ol adeemaa maatii eenyu ilaalla? Gaafa dura gaafni nu yaadne addunyaa kana bulchiti jettee yaadne ijoolleen ture. Gurroo fi achi qabanii as qabanii asiin ishee gaarummaa addunyaatti hojjetamte iddoo tokko tokkotti hojjetamte duwwaatuu duwwaa hin ta'in achi fagaatee maaltu taa'eera achi fagaatee maaltu taa'eera egereen biyya kanaa eessatti deemaa jirti maal taati jedhamee hin ilaalamu yoo ta'e. Namni hidhamuu hin qabne hidhamuu hin qabu nama yakka dalage duwwaatu hidhamuu qabu. It's not the time of recolonization. Kun ta'uun irra hin jiraatu. Lubbuun inni uume tokko namni inni bifa isaa fakkeenya isaatti uume tokko duutti hin gammadu waaqta. Ajaja eenyuutiin iyyuu lubbuu kamiyyuu balleessuun hin barbaachisu. Filannoo nama isin jettan illee hiikaa dubbii kana ta'uu hin danda'u. Hiikaa dubbii kana ta'uu danda'u yoo ofii kallattiidhaan wal geennee rakkoo kenna hiikanne. Isuma qabanii isumaan qabanii isuma dhaananii isumaan dhaananii jiran. Yesuus gidiyyaa maqoomaan labbatu. Yaalaagbaab gidiyyaa maqoomaan labbatu. Yaalaagbaab sirna maqoomaan labbatu. Yaalaagbaab hundee ta'uu chulluu maqoomaan labbatu.